hidhamtoonni kennaman hidhaatii bahan gaafa waraanni Oromiyaa keessaa bahe nu wanti embaasii kana dura teennu hin jiru. Odeessaalee biyya keessaaf alaa waliin dabaalleesniif dhiyeessina. An Hamzaa Huseen. Odeessa keenya jalqabaatiin naannoo Tigraayitti filannoo qaamee afur gaggeeffamuuf namoota filatan haga tilmaamame ol galmeessuuf akka jiru komishiniin filannoo naannichaa beekseera. Kanaannicha bulchaa jiru TPLF dabalatee paartileen siyaasaa falmiif duulana filadhaa geggeessuu jalqabaniiru. Falmi paartilee itti dhiyeenyaan ka hordofaa ture waahildi keenya Dastaa Gabramadiin dubbii ijoo falmii paartileen kaasan akkasiin nutti himeera. ክርክሩ የተካሄደው ያው ምርጫው ላይ በሚሳተፉ አምስት ፖለቲካ ፓርቲዎች ነው እነሱ ፈልሚን ከንታስፈም ፓርቲሌስ ያሳደረጉ መንሸነን ግዱት እሳንስ TPLF ሳልሳዊ ወያኔ ትግራይ ወለቦምተ ባይቶናፊ ፓርቲ ዲሞክራታው አሲምባዳም አጀንዳን ጆም ፈልሚሳኒሞ ጨራን ትግራይ ማልተውፍ ዴማ ከንጀሩ ቱሬ ዲማከነረት ፓርቲሌን ያደፍለኖዳፍ ጀለንዴ ሰኒሩ ቶኮቶኮ ኢትዮጵያ ከስታኔ ስርነ ፌደራላን ቡላ ይሮጀደን ከነምብሮሞ ኢትዮጵያ ከስቴ ፋይዳ ኦፍ ኤክስፈቹ ዋን እንደንደኘፍ ትግራይ በየተው ቀብደ ጀቹን ፈልመን ፈልሚ ቴሌቪዥኒ ትግራይ ረት ዲያቴ ካናን ያዳዳ ቀበተ ከንያቴ ዲየኛ ከኑንደፈመ ፓርቲ ወለቡማ ትግራይ ደም ፓርቲን ኩን ኢትዮጵያን ኢምፓየር ዮክን ሞቡልቺንስ አጼ ወኒ ዋንታቴፍ ትግራይ በየኢትዮጵያ ከስተሰ ፋይዳ ኦፍ ኤክስፈቹ እንደንደሱ ምርጎ ፊሌውፊን ሙርቴፈቹ እንደንደሱ ዋንታቴፍ ትግራይ አከብያ ቱንዳው ቀብደ ጀቹን ፈልመን አሲምባንሞ ስርነ ፌደራላ አመጅሩን ኢትፉ ቀምና ጀደም ቲፒኤልኤፍ ገመሳቴን ኡመተ ትግራይፍ ኢትዮጵያ ከስተ ገባን ጉዳው ወንጅሩፍ ተኩማ ወልቅጡ ማረቲ ሁንዳ ይጅራቴ ጀነን ሰበብን ኢትዮጵያ ከሳባኑፍ እንጅራቱ ጀረም ተውስገሩ ተኩማን ወልቅጡ ማረቲ ሁንዳው ዮ እንጅራነ ምርግ ፎጦቆስ ሄራሞቱ ማቲም በከምቴ ከንቀቡዋንቴፍ ፍለኖ ሰነስ አከበናታይት ኢላላጀቹን ፈልሜራም ሳልሳዊ ወያኔ ትግራይ ገመሳቴን ዱርሰ ፈይዳ ቢያለሳ ኡመተ ትግራይ ከራይክስ ፈቹ ደንደኝውረት ሁብነ ከሶ ጭምሰቹረት ጥየፈቹ እጀነ ጀዱን ፈልሜራም ባይቶናንሞ ትግራይ ከኑባሱ ቢፈ ኮንፌዴሬሽንቲን ናኖሌ ኢትዮጵያ ብሮጅነን ትሩ ያደ ጀዱ ደየሰረም አደምሰ ከሰገሩ ፈደብየው እንደሱ ጀዱስ አገርሲሰረም አገር ወደ መመስረት ለመሄድ ፍላጎቱ እንዳለው አሳይቷል ታጀብዶን ቢየከሳፊ ቢየ አላራ ታነ ደምሰ ፍለንቻ ያጥኒ ታጀቡ ደንደው ጀደረ ኮሚሽኒን ፍለኖ ናንቻ ወዲሰታኑን አባቲ አፍሮ ባሮሜትር ጀደሙ ሙዴ ዲደሚ ቶርበ በርኩማ አፍራ ሰገል ኢራ ካሴ ሀጋማ ጂዲደም በርኩማ ለማፍዲደማት ሲርነ ፌደራሊዝም ፊ ፎየን ሰይረሞቱ ማይ ኢትዮጵያ ረት ቆረኖ ገጌሳ ቱሬ ቡአሳ ሀርዲየ ሴራ በርኩማ ሰገል ሰገል ተሚ ሰገል ከሁንዳይ አባቲ ኩን ሀገ በርኩማ ለማፍኩደ ዘዴት ቢዮት አፍሪካ ሶዶሚ ሰዴ ከሰት ዲሞት ዲነግዴ ሲያሳ መላመልቱ ማፍ ሚዲያ ረት ቆረኖ ጀቴራ ቡአ ቆረኖ ከኢኒ ኢትዮጵያ ረት ገጌሴ ማልቱሬ ሀብታሙ ጢበቡ ዋን ሆርዶፍ አከናኑቲማ ቡአን ቆረኖ ዳበቲቺ ሀረባሲ ለሚሊን ኢትዮጵያ ዲቤንታ ጃታሚ ቶኮታን ሲርነ ቡልጂንሶ ፌደራሊዝሚ አከፈዳኒ ዳከነኒ ሂሙ ከመብራቲኒሞ ለሞኒ ዲቤንታ ሶዶሚ ቶርበታን ጀቹዳ ሲርኒ ፌደራሊዝሚ ከነመቶ ተቆቆዶዳ ከናፉ ሲርነ ቡልጂንሶ ቢየቲ ገራ ሲርነ ሞቱማ ቶኮ ዮከኒሞ ዩኒታሪ ገቨርንመንት ጀደሙቲ ጌደረሙ ቀበጀቹዳን ያደሳኒ ከነኒ ተከንጀራኒ እኒ ብራንዲማ ፎጌንሰ ሄራ ቢየቲ ወጂን ወልቀበቴ ጅሩዳ ለሚሊ ኢትዮጵያ ኩዳን ከሳ ቶርባ ካንታኒዮ ከነሞ ኢቤንታን ጃተሚ ሰገል ሄሪ ቢየቲ አከፎ የኡ ኒበርባዱ ኢቤንታን ኩዳ ተኮሞ ሄሪች ጉቱማ ጉቱቲ አከጌደረሙ ከንበርባዴኒ ሙታው ኢቤንታን ኩዳ ሰደት ካንታኒሞ ሃሉ ማመጅሩን አከ ኢትፎፉዳ ካኒሳን በርባደኒ ኢጋ ነሞኒ ፎጀንሲ ሄራ ኒበርባች ጀደን ኢሞታ ጋራጋራት ካንካሰኒ አከ ፈከኛቲ አፋን አማራቲን ደበለታን አፋኑኒ ፌደራላ ድሮን ጅራቹ ቀቡ ያደዱ ካሰኒሩ ኩኒ ፎጀንሰ ሄራ ቢየ ቲ ከሳ ተኮ አከተው ከንበርባደን ጀቾዳ አከሱመስ ሞ የሮናንጎ ሙሜ ሚኒስትራ መርሳ ለማኦል አከሂንታኔ ሄራ ከሰቲ ፎየ በሬፈሙ ቀበጀቹናም ዱበታኒሩ ገምብራቲን ሞ ለሚሌ ኢትዮጵያ ኩዳን ከሳ አፍርካንታን ወከን ሞ ቲቤንታን አፍርተሚሳዲ ጀቾዳ ሄራ ቢየ ቲ ከሳ ከወኒ ሶዶሚ ሰገል አከሐቀሙ አከበርባደኒዳ ቆረኖን ዳበተ አፍሮ ባሮሜትር ከንሂሙ ጀቾዳ አኩመ ቤክቶ ሐምዛ ሄሪ ኢትዮጵያ ከወኒ ሶዶሚ ሰገል
ilaal mirga sabon isablamon nifi ummaton biyati hire ofi ofin murtefachu hanga fotokotti qaban kan himuda hatomale lamilin Ethiopia harka calman jechura dibenta shantama kantan ke wali soddo misagal akuma jirutti akaturu fedi akqaban himaniti kanjrani gam bratin modimma magal finfinde wajji walqabateti buan koranno afro barometer kan qabiye sa ke satti qabate jiru innis namota koranicha ke satti rmatan ke sa dibenta soddo mishan kantan magal finfinde misaysa mana mari federationi akkatatu ni barbadu harki calman yokan immo dibenta shantami afur kan ta'an garu misaysumma mana mari federationi magal finfinde kan him barbanne akkatayda gabas cheke satti kan himan agge fatota kenyo duda wanna sudani fi mormilanda itdebina ammo duga gabab sensin itima nan noromiyati namota kuma sadib dibashani torbatami saddet qorataman kesa ibala mafkurato corona virusin qabumusani biro negum safayya oromiya beksera oromiyat hagamati qoronnon corona virusin namota kuma dibato kofkur alamaf dibajaf shantami saddet ritasame virusichi namota kuma sadib dibashani sagalirat argamer itantun kantiba bulchinsa magalam finne adani chabebe immana genya magalam finne ratik amamoto mad imilalat walin marecho fi bisin gabase nagaf tasgabbi magalat tilalchi siala qabata majiru fi hoji warra kolem detani ku fojeta manakasumas danqale gurguddo mudetan mudetan malakata anirat mariataniru America of China an mari daldala marsa tokkoffaati jedhan geggeeffatan qaamolee lamaanu jijjiiramni jiraachuuf walii galtee taasisuuf kutannoo qabaachuu bakka bu'aan daldalaa US himan. Keeniyaatti dareen barnootaa gara bakka horsiisa lukkuutti geeddirame mootummaan Keeniyaa sababii COVID-19 walqabatee manni barnootaa haga baatii amajjii akka cufamu gochuu isaatiin manneen barnootaa dhuunfaa hedduun rakkina dinagdee cimaaf saaxilamaniiru oduun kanneen turan. Lamileen Itiyoophiyaa embassy Itiyoophiyaa London targamu fulduratti erga bahanii torban tokko keessatti embassycha uguruu danda'aniiru namoota karra embassycha irra buufatanii mormaa jiran keessa artist Shukrii Jamaaliin baqqalaa toomaa dubbiseera mormii kanaaf waan isaan kakaasee deebisuun eegala. Embassy kan akka cufnu kan nu godhe keessaa tokko embassyin biyya England kanatti argamu qofaa miti embassy addunyaarra jiru hundinuu embassy sabaaf sablammoota bakka bu'u miti even embassyin amma nu duratti baane kuni yeroo hedduu sagalee uummata biyya kana jiru akka waan uummata biyya jeequtti mootummaa biyya kanaatti himaa kanaafi tokko isa mormuudha lammaffaa ammoo embassyin kuni hamma gaafa hidhamtoonni keenya hiikamanii gartee warri akka Jawaar Mohaammed warri akka Baqqalaa Garbaa hidhamtoonni keenya hundinuu hidhaadha bahaniiti hamma gaafa waraanni Oromiyaa keessaa bahuuti hamma gaafa gaafi. Ummata Oromoo deebituutti embaasiin kunis baname hojiin hojjetu ka'e dhurraa murteessine jechuudha. Embaasicha kana cufnee embaasicha kana akka mootummaa biyya kanaa biratti kijibsiisudha jechuudha. Maaliif kijibaan ummata biyyatti karaa nagaatiin qabsaa'ee mirga isaa gaafataa jiru akka waan ummanni suni maqaa biraa moggaasee fi mootummaa kanatti himee mootummaa kanarraa gargaarsa argata. Kanaaf akka isaan kijiba himaa jiran akka isaan gargaarsasi argamu kanaan ummanni biyyaa dhumaa jiru mootummaan biyya kanaa akka gargaarsa isaanirraa dhaabu karaa dipiloomaatiitiin gara akka isaan ummata mootummaa biyya kanaa sobaa jiran kana. Kijiboon Sudaan isaan salphisuudhaaf jechuudha. Embaasii cufsiisuun yookiin akka namni hin seenne gochuun waan seeraan isin gaafachiisu miti. Tokkoffaa seeraan nu gaafachiiseeti hamma lubbuu keenya kenneedha mana hidhaatii miti. Sigalee maaliif obboleeyyan keenya biyyatti ajjeefamaa wallisaan nu jaalannu Haacaaluu Hundeessaa ijji keenya ajjeefamaa hooggantoonni keenya siyaasaa mana hidhaatti dararamaa bakka kanatti embaasiin kun banamee arguurra nu mana hidhaa seenne yookaan lubbuu keenya yoo dabre kan gochuurra filanna jechuudha. Maaliin naa ta'e kan iddoo sanaa deemtan? Gaafiin uummata Oromoo deebi'e gaafi hidhamtoonni teennaa mana hidhaatii bahan gaafa waraanni Oromiyaa keessaa bahe nuun wanti embaasii kana dura teennuuf hin jiru. Shamarri tokkoo fi dhiirri tokko kaleessa walitti bu'iinsa poolisii waliin uumameen hospitaala galan akka fayyanii fi namoonni to'atamanii turan 11 gadhiifamuu hima Shukriin. Embassyin Itiyoophiyaa London jiru siriirtoonni muraasni haga 24 irraa kaasanii mormii dhageessuuf bahan hojjetaa embassichaa tokko reebuun adeemsa tajaajila kennuu akka gufatu taasisaniiru jechuun fuula tuwiitara isaa irratti barreesseera. Hojjetaan miidhamee ture akka fayyan himuun namoota miidhaa kana raawwatan seeratti dhiyeessuuf poolisii waliin hojjechaa jirras jedheera embassichi. Hojjetaan embassichaa akka maqaansaa hin eeramne barbaade tokkos sababii mormii kanaan hojiin gufachuu himuun isa dabalatee hojjettoonni sodaatanii hojii galaa akkan jirres himeera. Mm-hmm.
Odeessa keenya sadhumaatiin guyyaarraa ministara jaalaa US Mike Pompeo ministeri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed gara Sudaan imalanii jiru karoorri aangawoota lameen Sudaanitti walitti fidu maali? Hidha haaromsaa moo hariiroo diipiloomaasii biyyoota sadeenii moo haala daddaaqama siyaasaa Itoophiyaati? Dhimma xalayaatti bana miseensonni kongireesii dama ta'an hiittaa mirga namummaa Itoophiyaa mormuun barreessan qondaaltota lameen gidduutti ni ka'aa laata? London University keelit barsiisaa seeraa akka ta'an Dr. Awwal Aloo yaadanuuf kennaniiru. Eega amma waggaa dabre kana keessa Sudaan keessatti mootummaan Al-Bashir kufee mootummaan haaraa mootummaa cimsaa eega kufee booda karaa adda addaatiin Sudaan Ameerikaa fi biyyoota dhihaa wajjin tarsimoo qaban walitti dhufeenya qaban fooyyessuudhaaf yaalii adda addaa godhaa turanii. Kanaaf ammoo wanta keessatti Ameerikaan gaafatti hundayyuu gochuudhaaf qopheessa ta'an karaa adda addaatiin ibsaa turan. Walumaa galatti yeroo ammaa kanatti Sudaan Ameerikaa wajjin wal qunnamtii qabdu. Fooyyessuu waan barbaadduuf warri Ameerikaas akkasumas pirezidaant Doonaald Tiraamp amma gara filannoo deemaatii waan jiraniif dhimmoota filannoo kanarratti akka mormitti ka'an keessaa inni tokko pirezidantichi wanti inni dalage maayini wanta jedhu waan ta'eef lachuu wanta kanarraa bu'aa qabanii dantaa qabanii jechuudha. Kan biraa ammoo ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmedis garas akka imalan dhageenyeerra. Kanarratti namoonni yaada garaagaraa qabu. Jarreen kun quba wal qabu achitti wal waamanii achitti wal ga'uu fi jedhu. Kanarratti meesin maal jedhu? Kun waan itti yaadamee saganteeffamee godhameedha. Sudaan Itoophiyaa fi Ijipt akkuma beekamu waa'ee gardii wal qabateetiniin marii adda addaarra turanii Ameerikaanis gidduu seenteetiniin biyyoota lamaan keessatti Ijiptii fi Itoophiyaa walitti kaleessuudhaaf yaalii adda addaa godhaatiniin turanii. Itoophiyaan dhumarratti yaalii Ameerikaan gochisaniin fudhanne. Ameerikaanonni amma kaluu kana Itoophiyaan fudhachuu qabdi walii galteessan gara mallatteessuu deemuu qabanii yookaan go'aan taate tarkaanfii adda addaa fudhachuu dandeenyaa qoqqobbis. Diinagdee irratti buusuu dandeenya wanta jedhu haasa'aa kanneen turanii. Kanaaf ministeerri hajji alaa Sudaan dhaquun isaas muummichi ministeera Itoophiyaa achi jiraachuun isaas kanaan wal qabataa jiru. Mootummaan Itoophiyaas mootummaa Ameerikaa waan barbaadu keessattiyyuu yeroo ammaa kana yeroo jaalalli mootummaan kun uummata Itoophiyaa biratti qabu akka malli gadi bu'e kanatti gargaarsi mootummoota akka Ameerikaa baay'ee barbaachisaadha. Amma immoo san caalaa iyyuu mootummaan Abiyyiin hoogganamu Ameerikaa barbaada. Uummanni waan dhiibaa jiruuf Ameerikaa barbaada. Kabiraa immoo yeroo darbee miseensonni kongireesii 20 ta'an xalayaa waa'ee dhiittaa mirga namoomaa biyya Itoophiyaa keessa jiru sirrachuu akka qabu dabii gaggeeffamaa akka jiru kan of keessaa qabu barreessanii turan. Dhimmoonni akkas akkasii kun hin ka'u jettanii yaaddu laata? Ka'uun isaaniin oolu. Wanti ka'aniif waa lama. Tokkoffaa mootummaan Ameerikaa keessattiyyuu warri hojii raawwachiisa. Wanta kongirasiin yookaan warri seera baasu gaafatu ignoor gochuu hin danda'u. Gaafii gaafatanisaniif deebisuudhaaf Secretary of State Pompeo'n Abiy wajjin dhimma kana hin kaasaa jedhee amana. Lammaffaa Abiy mataa isaatiyyuu dhimma kana kaasuu danda'a. Mootummaan Ameerikaa wanta kana beekeetiin kara isaa akka dhaabbatu wanta barbaaduu fi qorannee akka isaan beekanis waan beekuu fi wanta kana hin kaasu jechuun hin danda'amu. Dubbiin kun ka'uun isaa hin oolu karaa lachuun iyyuu. Kanaaf dhimma san kaasuu danda'anii homa kaasan iyyuu sanitti fayyadamanii mootummaan Itoophiyaa mallattoo waliigaltee kana akka mallatteessu dhiibbaa gochuuf yaaluu danda'an. Haga tokko wantoonni adda addaa walitti dhufanii qoqqobbiin Itoophiyaa irratti buusuudhaaf qophii akka ta'e pirezidaantichi ibseetiniin ture. Kana kana walitti dabalaniitiin haga danda'anitti biyyoota sadiin kana gara waliigaltee dhiibuu danda'anii. Dr. Awwal Qaasim Aloo yaadanuuf qodaniif ni galateeffanna dhaggeeffattoota keenyaa odeessa guutuu marsariitii keenya. Hey!